የሴቶቹ መስል ይታይ እንጂ ቀሩ ተገልጦ ባያ የሲዲቅ ልጅ አስማ ስሟን መቀነቷን ፈዳ መውደዷ መጠን ብሶ ካስገረበ ጠይቅ መሰረቷን የማን ልጅ ናት ፈለግ የሴቶቹ መስል ይታይ እንጂ ቀሩ ተገልጦ ባያ የሲዲቅ ልጅ አስማ ዘይኑን ካንጀት የሴቶቹ መስል ይታይ እንጂ ቀሩ ተገልጦ ባያ የሲዲቅ ልጅ አስማ ስሟን መቀነቷን ፈዳ መውደዷ መጠን ብሶ ካስገረበ ጠይቅ መሰረቷን የማን ልጅ ናት ፈለግ የሴቶቹ መስል ይታይ እንጂ ቀሩ ተገልጦ ባያ የሲዲቅ ልጅ አስማ ዘይኑን ካንጀት hordoftoonni Oromtiitti YouTube jirra jirtu isiniin jecha ibsishaa fi maakiin kun haala kanaa waliin bashannanu jirani osoma murtoo in hora abbaan horuu jedha Oromoo namni meeqa osoo irratti duudu mooyatanii jiranii maashaa Allah tabaarakallaa baga rabbi wal biraan gahe subhaanallah bara dhiirri Oromoo uummanni Oromoo waa'ee dubrummaa malee waan biraa haasa'uu dhiise saafuu dhiisanii jechuudha subhaanallah wama argana asirratti olbaanii baxabbatanii jechuudha. Silaa namni hundinuu hanga jireenya namaa irratti shira shiruuf dhaabbatanii jireenya keessan jijjiiruuf jireenya ofii jijjiiruuf nama osoo dhaabbatee irra bareedduu natti fakkaata. Garuu uummanni keenya subhaanallah wal cabsuuf sadarkaa tokkoffaarratti argamtanii rabbiin hunda nu haa qajeelchu. Wallahi nama rabbiin gadi hin qabin abbaan fedhee qaqqabuu hin danda'u. Nama rabbiin ergite nasiiba isaa tolchee abbaan fedhe nasiiba isaa san balleessuu hin danda'u jechuudha. Dhugaa dubbachuun maakiin haadha miskiinatii nama rakkataa meeqa biyya keenyatti osoo kiristaanaa musliimaa hin jenne gargaartii jechuudha. Ogumaan Oromoo tana ijata akka allaalte. Kanaafiyyuu baga rabbiin isii gammachiise baga rabbiin isii ijaare bultii bareedduu bultii itti gammaddu rabbii siif haa godhu. Warroonni immoo akkanumaan xaartanii xaariin keessan lafa bade bishaan qabbanaa yaa dhugaa uummata akka godhuu hin dandeessanii jechuudha. Isin hayyuudha qaruuteedha hin beekti jechuudha waan isii baasu. An duratti bulaalee jaalladhee jette nama hin ganne nama argitee oduu namaa hin dhageeffanne jaalladhee jette kun wakkatti ilaal jalatti dhokatti viidiyoo kaameeraa jalatti dhokataa jirti maashaallah. Rabbi wajjin umrii isaan haa dheeressu rabbiin gammachuu keessatti isaan haa jiraachisu. Warroonni dadhabaa turtan dadhabbii keessan gaayaa boo rabbiin birallee ajirii ittiin argattanii nama wal jaalatu addaan fageessuuf jechuudha. Fakkaas beeku warri argitee makii heeruun makii isaan gammachiise baga gammaddanii nutis gammannee jirra. Maashaallah warra wal jaalatu hunda rabbiin akkanatti wal haa agarsiisu. Waan hedduu nama gammachiisu mabruuk jennee jirra. Warra waggaa tana mucaa dhudhungatu rabbi isaan haa godhu. Maashaallah tabaarakallaa hedduu takka gammadee yaanii isinoo akkamii hordoftoota ilmaan Oromoo jechuudha. Warri miidiyaa kanarratti argamtan hundi keessanuu warri gammaddaniif baga gammaddanii warri hin gammadin illee gadda keessan fudhaatii bishaan irratti dhugaa. Kanaan achi waan goota waan biraattu hin jirre bar waan godhuu dandeessantu hin jirre sabrii rabbi isinii haa kennu isiniin jennaa. Akkasuma gaa onoo seenalleen itti maramtee teessi asliin soddaa lammaffallee ta'uu dhiyaatee jira. Asliin onoo warri Harargee waan irratti duulta wallaaltan maqeen hin heeruminii jechuu dhiiftanii jira. Asliin ati eessaa dhuftee arsirraa dhuftee eessatti intala teenya Harargee fuutee heerumsiifattee akkamitti ani abbaa soddaati jettaa jettanii jira. Qaloluu qabdan faallaa sanii waan biraa loltan jechuudha. Akkasitti bilaasha taatanii hundaafuyyuu warri gammaddan baga gammaddanii rabbii isaan wajjin haa tursiisu. Warra wajjin turu warra wajjin horuu rabbi isaan haa godhu. Warra wajjin turu rabbi isaan haa godhu jecha. Warra bultiin jaariin kakkaadha faatee kanallee rabbi bultii haa jaarsisu. Kunoo gurbaan tokko irra gadi dhufee Dr. Aslii akkuma ibsisaa fi maakii walitti fiddee gammachiifte haadha faatellee nurraa heerumsiisii haadha faatellee tokko jalatti lafaan dha'ii. Ammoo dheengadda haati seenatii fi Dr. Asliin mari'ataa turani. Amma kana booda makii gurgurree jirra. Makii heerumsiifannee jirra. Kan nu hafe haadha faateeti jechuun turte haati seenati.
maashaallah uummata jaalalaati. Jireenya namaa keessa seenanii sila jireenya namaa baxabbatoo baatanii namoonni gariin akkuma tiitisaa jireenya namaa kana keessa godha. Akkuma tiitisni danfallee hoggaa irra bararu keessuma bu'u. Shaayii namni dhugu keessallee numa bu'u. Namoonni tokko tokko amalli isaanii akka tiitisaati. Kanaafuu inshaallah osoo waan akkanarraa of qusatanii hedduu bareedaadha. Namni nama balleessuu dhaabbatuun faayidaa tokkollee hin qabu. Namni hundinuu jireenya ofii osoo jiraate hedduu gaariidha. Jireenya namaa keessa osoo harka naquu baatanii waan hedduu takka nama gammachiisu jechaadha. Kanaafuu hordoftoota kiyya ani maashaallah hedduu takkan gammadee rabbiin gammachuu walitti dhaabbattu isaaniif haa godhu. Haadha Faaxillee rabbi bultii bareedduu haa fiduufi inshaallah. Nama isii jaalattu nama isii jaallatu jaarsa bareeda abbaa manaa bareeda abbaa manaa gaarii rabbi isii haa razzaqu. Akkasuma warra bultiin gaariin hunduma jechaadha. Namni hundinuu bultii fi keessan tola. Inshaallah sargii haadha Faaxillee yeroo gabaabaatti akka arginu abdii qabna rabbi irraa inshaallah. Akkasuma gaa Dooktor Aslii Faatis irratti hojjetanii jechaadha. As baasuu qabanii abbaa manaa bareeda haadha Faaxillee fi Kanaadaa maal godhan sila jirummaan Kanaadaa kun bakkuma jiran rabbi Kanaadaa godhuufi yaa rabbi bultii nagaa fiduu haadha Faaxillee maqii beeksisaan murabbachi umurii haa dheeressu. Dooktor Aslii fi haadha seenaa ammoo maashaallah tabaarakallah. Obbirraa jaallatu uummata gad deebi'ee immoo waa'ee dubrummaa fi waa'ee adda addaa haasa'u kana warra dhiiga akka nama jinnii dhiiga dhugu jinnii dhiiga dhugdutti dhiiga barbaadu kana rabbi isaa qajeelchu subhaanallah. Namni gad deebi'ee hojii fofokkatti hojjetu rasii sa'aatii ta'aniitiin waan nama akkatti olii gadi dhibbiibanii baxabbatan kana yoo waa tokko dalagatanu yoo waan biraa dhaban keerii takka dalagatanu yoo argitee ka dalagaa hin qabnellee ta'e jechuudha. Hundaafiyyuu nama rabbiin ol qabe namni qaqqabuu hin danda'u. Uummata warra waan akkana dalagu imaana sabrii rabbi isin haa kennu jennaani. Kanuma jenna waan biraa wanni jennuun hin jiru. Maqii beeksishaa mabruuk jennee ni jirra. Rabbi wajji umrii isaan haa dheeressu. Rabbi wajjin isaan haa tursiisu. Afaan isaanii tokko haa godhu walii isaan haa galchu. Warra isaanitti hamtuu yaadu kana isaan baga irra aananii warra maqii beeksishaa addaan fageessuuf halkanii guyyaa hirriiba dhabanii kun imaamaa maratee kun mataa farrazee asirratti dhufanii waan argan laaqaa turan san hunda baga rabbiin kuffisee isaan irra oolche. Kanaafiyyuu gaajandaan baranaa guutumaan guututti makimaa beeksishaa ta'ee argamee jira. Inshaallah amma yeroo gabaabduu keessatti haruusa guddaa wayiitiin akka gad dhufan abdii qabna. Haruusa godhuu qabanii isni cuggutti bashannanaa